Nyata nih kita pakai kita ya. Aja sih, coba aja tuh aja aja sih. Ada cuma ini. Oh, dia nyata kan? Ini dia sana. Kita aja dia nih kerja aja. Nyata usah shift. Ternyata shift. Ini coba. Mau marah bu sebelumnya sampai shift mana? Enggak begini. Ini sana nyata. Sana nyata. Sana nyata. Males. Males. Aja coba. Mana nuraan tanah itu, nyata nunggu malu mengifadkan angkat telepon nama dia saat itu. Ya nama berak kayak kena jalan warga bebushi. Macam ini. Anak siapa yang jelas kita jalan? Penasaran. Gizi yang untuk mencak aja, kan? Gizi untuk mencak aja. Nah, apa kayak nyata jadi apa kayak nyata jalan itu jalan tak kira nyata aja. Kayak Nyata aja tadi. Intara itu. Nyata itu. Iya nojat. Nojat tuh. Kayak nojat tuh. Nyata mama kena kita. Ya lo tuh muda. Gizi yang apa nama bela saya. Sukar masih kali mau. Sukar nak kamu badan gara mama na bela kanya cuma badal ya lo. Karena saling saatin kau bayar kali itu sih jadi kita jangan boleh sih tuh. Jangan sekali saya ya ronde nyata sukar. Ani kan kita tuh nyata. Yang kasati di dan ya harus Kayak siapa tempat di distribusi. Ada kikatnya curah. Nazar deh gara-gara mas sukar sih kami. Aduh itu kan wajah sobat abad itu cuma sekian saya ya cuma. Sekian saya ini ya subiman. Ya cuma. Saatin kawan nama. Jalan le nasa. jalan zamana jalan le teh asal. Alasi ya cuma. Wagga dheeraa mana tokko keessa waliin jiraannee silaarra kan qopheessitu ayyee rabbisitti haa tolu xiqqaa jira. Yalla kay deem garramaan baay'ee sukkaari qabe wallee nyaata maal. Azabdee nyaata jettee jechuudha. Ofii sitti ol kaatee waa tokko dhala jechuun jaallattu. Maaluma wajjin hin jiraadhaan baadiyyaa. Amma narraa rafteetti nyaata koo nyaattee ofirraa isin kaatee mataa fi hima jedhattee nyaata. Ani dia kita mana sih sawah tu penju. Nama kerajaan ada tu kan argen bepan. Asirin ju, anan ju, bishanin ju, mana kiasa. Madam sifte pinjakan aja jera cuma aja mungkin faham jera. Aku macam tinggal aku dah balik. Bishanin ramai dek kan bishan perut dek. Rafistee jechuun nyaata qopheeffattee nyaatti biyyoo haa nyaattu isiin. Anaan nyaata noo jedhu naan jedhu anaan qicatte eessa biraa ta'e qabati eessa qabamte. Rabbi asitti siin deebisin. Badila. Ana naadii jaatu hin ta'u. Yaa Rabbi natti hin deebisin badi. Angaraan na ajjeesa. Isiin ammoo nyaata siin godhunaan jettee tafiiti qopheeffattee nyaatti. Nyaattu. Nyaattu. Keessa jira. Qoyyinaaf gadha. Gorseenee kilaasii keessatti jechuudha. Hin argita qoya waan si hojjetu jechuudha. Kaanaa dhuma dhibbootiin si baay'een jechuun na dhibda ishee. Jechuudha. Yoon daaraan goone jechuudha ulee kana. Ulee kana hadha inshaallah ittuma hin caccabsee ishee dhaba. Hadha sii dhuma ta'e iddoo siraatti jiraadhu ishee hadhan sin dhiiba. Alhamdulillah garaa guuttadhe. Komfii nyaadhu yaadeen falafa jala. Tafiitti nyaattee dhuma kana qofa nutti yaaddi. Allah fiisin alhamdulillah gara takku wa amara. Isi nyate ofera chifte nyata jechuudha. Uummata arrabuu suduutee na salphiftiif malee akka inni bubbeeni
ilaalee jechuudha waan asitti godhuuf beekaa jechuudha. Ajjeechaa isuma dhugaan si ajjeesa ture. Lammeessatti deebitee naan garuu jechuudha. Isuma dhugumaan si ajjeesa. Maal balleesse? Yoo beekaa hojjettee nyaata. Kasaanii dhimmi afur garaa hedhisi hojjettee nyaata. Ana bisadhee lafa baadhee bishaan bitachuu dhaqanii ol deebi'ee nyaata dhabaan. Niitii kana seeta? Ani dhiirati kana nyaata hojjetteetu. Nyaata lama fadhiis akka ittiin deemu. Ittiin deemu. Amma gochuuti. Nagaadhaan gadi bu'ii nyaata naa hojjetu. Nyaata kan amma nyaattee kaate akkasuma yan. Nyaata amma nyaattee kaate karaa keessa nama jedha kunu. Kottu dhaqee nama jedhu kan biraa. Homaa nan jedhani karaa keessa waan nyaata afaan maan qaba malee. Nyaata sii nyaata kofittee kaate moo? Nyaata kan koo akkasumatti naa deebisee amma yoo nagaadhaan hin jiraadhaa eegana mana kana hin buleette. Yoo moolee kun sitti cabdi dhaadhee qabdi. Tokko laata gadi lasiin dhaabu maa hin deemu bakka hin deemu. Hin deemu nan tuqee. Qoya anumma sana isiin kun gisee ma hunda maal irra giseen qorra waan ta'eef maalumatti isii waliin lachiin caala gisee hundayyuu biddila sii giriyaa cam godhee afur rafa maaltu na cinqi way ay silkii maaltu fuudhe amma lakkista jinnii isii na jalaa fuudhe ndalaan jinnii qabdi walla jinnii qabdi na beeka jinnii qabdi namatti jinnii qabdi ngaraa taatutti kuufee maaltu na ga'e calline Arman jalan-jalan garatti kuufee ulee taatu kuufee garatti kuufee rabbii kiyya gooftaa koo amma na sira amma jechuudha isiin gisee mara amma tumti nyaata irratti jechuudha kan amma maal godhu gomma na nyaadhee fi watee shiroo nyaadhe irratti na tumtee garaa keessa na yaafte garaa na keessa jira wajjin jira amma maal godha beeka nyaata ajaa'ibaa kana hojjedhe foon ajaa'ibaa kana dalagee sangaa ajaa'ibaa kana qarshee qalee jechuun nyaachisee garaa isii keessaa deebisuu qofa akka isii uleen na tumte sana osoo hin taane ila qawwee maa fuudhee mataa isii kana meeqa akkatti dha'u laala kamitti dhaabata isiin akkana na dhooftee ani kamitti dhaaba kamitti dhaaba akka qawwee kanatti laa fuudhee mataa isii kana laala addaan of dhayeese mana miti yoo isin alhamdulillah onneen na rifattee oolte amma isi mataan akkan godhee irraa teeffadhaan amma cattii kana wajjin jira akkuma ajjeeftee gaafuma tokko na ajjeeftee alatti na darbiti yaa rabbii eessuma jala dhaqa mana kanallee hin bahu isimarraa deeffadha hin deeffadha ni akkamitti dhaa haadhaan miila hidhuu bada akkana godhu haadhaan miila hidhee wajjin siin raftu jechuudha miila hidhee sira agara furdattee kan takkisee danda'a eessa geessa yoo addis qaaliqa hin danda'u lakkitana guddoo agara geessa intalaan jinnii qabdi jinnii sira maaliif isi mataan wajjin siin akkasitti naqatu maaliif hin godhamu bara intalaan jinnii qabdi jinnii tan akkana walitti naqabaa bara wajjin dhahan jee kumna dhalanillee onnee wajjin san onnee baasee wajjin jedhu dhala onnee jinnii siitu na keessa dhoogyaan humna qaballee onnee qaballee waan ta'eef Jinni wa isiitu onnee dhiira keessa gadajjiise rakkoo biraan qabu qorri tokkollee jedhu harangaa fadhu qoo isii kana irraa baafadhu malee maallan annaa bilbiluun jiru yaa rabbi intala matan akkamiin godhanummaa akkamitti dha'anummaan isii tana ciriinuu silkii raasir isii seeba soosiin irra jiraatte amma humna baase amma onnee yoo nama taate kootu bira amma harkaan na tuqin dandeetta. Amma onnee godheera. Kootu ati nama harkaan na tuqi. Konkitti. Onnee baasee misira. Kamidha. Akkana dha'u laa akkasii. Laa akkanatti illee miti. Akkana dha'u laa akkasitti illee dha'u. Mataan itti bu'u. Mataan na gama na qaban gara. Akkamitti dhaasii kana. Karoora itti baasaa akka itti dhaqoo guyyaa kun jechuun karoora baasuu qaba karoora baasu maal ta'eedha ispoortii dalagee jechuun akka kanatti baasee ispoortii saniin jechuun bukkee irraa kaasuu furdina laaltee misi ammoo ispoortiidhaan onnee itti baasee daraa isii godhatama ila ispoortii deemuu hedda borganam jechuun borganam ispoortii deemuu hedda laal akkanatti laafata kana baasee sirraa baafadha sirraa baafadha siddiisu
Waan feene fidda malee sidhiisu. Olleen natti kaatee jirti ana sidhiisu ija. Amma na dhumna baasaa jira akka duraanii sidhiisu.